بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أما بعد، كن درسي نحوي لمبنياتي كتاب النحو المحذب jedhamuuti. Darsii too saddeetaffaa jechuudha. Darsii kanaan dura keessatti fi'iliin gaafii shanan dabreen alatti gaafii afur akka irraa gaafatamu nu himee, achirratti eegasii muctallii sahiih kan jedhamu, muctalliidha moo sahiih jedhame. Muctallii jechuun akka gartanii huruufni illaa yoo keessa jiraate muctallii jedhamu, sahiih jechuun kan huruufni illaa keessa hin jirre tahuu nuuf hime. Eeganaa huruufni illaa فكم أقسام حرف العلة في كلمة العربية jedha. ثلاثة, sadihi, sadan, alifaa, waawii, ya'i. Yoo gartanii sadan tana keessa فإن وجدت منها أول الكلمة, fuuldura gartanii kalimaatitti yoo argamte muctallal awwal jedhamtee yaamamuu, akkasuma wasaxatti yoo argamte, wasaxa kalimaatitti yoo argamte muctallal wasax jedhamuusi, dhumarratti yoo argamte immoo akka muctallal akhiir jedhamtu. Kun waan gartanii warri naxwiyyoota lafaa qabu jechaadha. Kun seera isaaniiti. Seera warra sarfiyyootaa biratti immoo awwala kalimaatitti yoo argamte hurufa illaa irraa takka تسمى معتل الفاء, معتل الفاء jedhamtee yaamamti. Wasaxatti yoo argamte immoo معتل العين, akhiiratti immoo معتل اللام jedhamtee akkanatti akka yaamamtu adda addaan gartanii martinuu seera qabanii jechuudha. Kuni kana eeganaa harfii fi ficlii maadii irraa gaafata. Harfii fi ficliin maadiin mabniyyaata irraa waan tahaniif irraa gaafata jechaadha. فكم يبحث عن الحرف والفعل الماضي jedha. Waa lamatu irraa gaafa, يسأل عنهما سؤالان, gaafii lamatu irraa gaafatama. لم حرك jedhama tokkoffaa. Maa harrakamteen? Gaafa harakaa argatte jechuudha. Gaafa silaa sukuuna tahe, binaa keessatti sukuunni aslii waan ta'eef gaafii hin qabu. وما جاء على الأصل لا يسأل عنه jedhee jira. Irraan gaafatamu. Gaafa harrakame لم حرك irraa gaafatama. Takka eega takka maa harrakame jedhee gaafate boodan gaafii lammataa ولما كانت الحركة خصوصا كذا وكذا, harakaan sun yoo fataa taate maaliif harakaan sun fataa taate jedhamee irraa gaafatama. Dammaa yoo taates dammaa maa taate jedhamee irraa gaafatama. Kasraa yoo taates akkasuma irraa gaafatama. Gaafii lamaa kanatu irraa gaafatama jechaadha. Kun fi'ilii fi harfi irraayi, fi'ilii maadii fi harfi irraayi jechaadha. طيب, jawaabni maali? Deebiin keessan maali jedha. Harfii keessatti إن قيل لك لم حرك, silaa gaafii hin gaafatama jettanii, harfii takka dhuftee harrakamtee yoo dhufte maaliif harrakamte yoo jedhame, jaa gaafii kun dhihaate, deebiin keessan maali jedha. Jawaaba عرضة للبدء jedha. Jalqaba irratti nutti dhufti. Fakkeenyaaf jalqaba irratti amma fakkeenyaaf مررت بزيد nima jedha. بزيد kun ba'attiin tuni harfii jarriiti, harfiidha isiin. Ba'i amma harfiidha, harfi jarriidha. Harfi jarriin tuni harfii eega taate xukmiin harfiidha maali? Binaa. لما جاء على الأصل jedhee mire. ما الأصل في المبني jedhaniit أن يسكن jedhan, sukuuna qabaatudha. Kanaafuu maaliif harrakamte gaafa jedhamu عرضة للبدء jedhan. Jalqaba irratti sukuunan gartanii sukuunan jalqabuun hin ulfaata. Kanaaf jecha عرضة للبدء, jalqabatu irra dhufe jechuudha. Waan jalqaba irra dhufteef kanaaf dirqama nuti ta'e jechuudha. أو ما كان على حرف واحد لا يكون إلا على الحركة, wanti harfii tokko irratti ta'e harakaa irratti malee waan hin ta'uu hin dandeenyeef, sukuunaan waan dubbisuu hin dandeenyeef, kanaaf deebii quubsaa deebii kana ofirraa deebisnaa jedhanii. وإن قيل لك أي حركة كانت yoo jedhame hoo? Kasraa fakkeenyaaf, kasraadha jedha. لم jedha, kasraa tabaattu takka jechuudha. لمجانسة عملها jedhe, hojii isii sanii wal fakkeessuufi jechaadha. Isiillee jarrii dalaydii miiree, hurufin jarrii suni جرت كما جرت, ni jarrarte akka ofii jarraramtetti, أو جرت yookaan immoo isimtuu hin jarraramte, hin kassaramte akka ofii jarrarte kassarte sanitti. لأن الجزاء من جنس العمل jedhan. Galanni gartanii akkuma gartanii abbaa namatti dalaydu sittillee haa dalagamu jechuutu jira. Kanaaf jecha kasraa tahee jedhanii. ما الجواب في الفعل الماضي إن قيل لك لم حرك؟ فعل ماضي keessatti hoo maaliif harakaa ta'e, maa harrakame yoo siin jedhame, jawaabni kee maali? لشبهه بالاسم, ismiitti fakkaate. Ismii keessatti asliin harakaadha re. Akkasuma wal fi'li mudaari, fi'li mudaari'aan illee guyyaa keessa gartanii waan ismitti fakkaateef inni illee harakaadha. Fi wuquucihi, fi'li maadiin kun fi wuquucihi argamuu isaa keessatti maal ta'ee argame? Sifatan, sifa ta'ee argame. Wasilatan, akkasuma silaa ta'ee argame. Waxaalan, haala ta'ee argame ammas. Wakhabaran, khabarallee ta'ee argame. Waa afran kana keessatti waan itti fakkaateef ismiitti waan ismiin qabu qabaadhuu jedhanii harakaa kennaniif jennee jalaa baanaa jedhan. Misaalli hoo? Misaalu sifati, misaalli sifaa akkami? Marartu birajulin qaala jedhe. Birajulin qaala jedhe. Qaalan kun ficliidha, fi'li maadiidha. Maal ta'e? Sifa ta'e. Taqdiiruhu qaa'ilin jechuudha. Marartu birajulin qaa'ilin akkasitti jira jechuudha. Sifa ta'e argame. ومثال الخبر نحو قولك زيد قال. زيد قال، زيد مبتدا، اسم كم يوجل قبرت في مبتدا أرجما. قالا كن جملان فعلي في فاعلة في محل الرفع خبر زيد تيجر مبتدا كنافو خبرته أرجما يكون اللي اسم اتفقات. ومثال الحال نحو قولك جاء زيد قال، أي تقديره حال كونه قائلا، حال حاسوات تئن دفع جتشورة زيد كان له حالته أرجم جتشورة فعل ماضي. مثال الصلة نحو قولك جاء الذي قال. الذي كانت الرسالة سلا جملة قال كان متنفت جتشورة كناف جملة كل اللي سلاته وأفرنينو اسمي تفكاته وانجروف كناف حركة أرجته جتشورة حركة كناف حركة جتشورة. ومثال gaafiin biraa ayyu harakatin harakaanoo tam yoo jedhan fathaadha. Fi'lii maadiin hundinuu gartanii maftuuxa akirri isaa jechuun mabniyyuun ala fati jedhan. Lima jennaan lilkhiffa gabaabinumatti xocheedha gartanii harakaa sadan keessaa akhaffiin harakaadha, harakaa gartanii fathaati, fataa kana gartanii kennaniifi jechaadha. Fakam yus'alu an al-ismi wal fi'li al-mudaari'i, ismii fi fi'lii ismii biraatii fi fi'lii mudaari irraa hoo meeqatu gaafatama jennaan gaafii saditu, gaafiiwwan asiin dura dabreen ala gaafii saditu irraa gaafatama jechaadha. Sadan maal fa'a jennaan wamaa hiya lima buniya, yoo guyyaa keessa mabniyyii ta'e lima buniya maa banna'ame, mabniyyii maa ta'e jedhamee gaafatama. Takka eega banna'ame booda harakaa inni baatu sana walima hurrika maa harrakame hin jedhama. Walima kaanat ilharakatu khusuusa kadaa wa kadaa, harakaan sunoo maaliif akkana taate lima jedhama. Fataa yoo taate lima, kasraa yoo taate lima, lima kaanat kasraa maa dhammaa maa taate kasraa maa taate hin jedhama. Waa sadii kanatu irraa gaafatamaa jechuudha. طيب لازمة كان عندنا فعلي كيستي دبر سيجرا فعلي لازمة متعدي جري لازمة جتشم مالي جري أست في تعريف إسا ما لا يتجاوز إلى المفعول به بلا واسطة حرف الجر، واسطة حرف الجر تمالي مفعولة دبر أبو أجتشورا. مررت جرام مران كوني لازمة إن دبرو يو دبرسو برباني فعلي جرى مفعول به تت في حرف جر تندبرسين. مررت بزيدين جرى فكينا، جلست فكينا، جلست جرى أما كوني فعلي فاعل تهيتما سمت قرتني أفدنده يعني وقف على على الفاعل جتشور فاعل مرة قرتني أبتي مرة معنا في قوتة جتشور لازم جتشون وانت قناعتي جتشور. جلس على الكرسي يوان رتها إسان قرتني إبسو بربان حرف جر تندبرسين جتشور. متعدينو ما يتجاوز إلى المفعول به بلا واسطة حرف الجر. ضرب زيد أمرا جرم حرف جر ثم أمر بان مفعول به تدبر يجودا. زيد أمر الركوت يجرا كان مع حد المغير حد تعريف نقرتني مغيره هو جنة ماضي كيستي ماضي مضارع اللي كيستي ما ضم أوله وكسر ما قبل آخره فندر ضم مامي ضو جنة ما قبل آخره إنسان مكسر ضوري رأتين جتورا ضربة. هذا في الماضي مضارع كيستي ما ضم أوله ته وفتح ما قبل آخره يضرب رأتين جتورا كيضرب يضرب أكجتشوتي جتشارا كان فكات جتشارا وبالله التوفيق.